Galataa ilayii wal jala Awaanya nuti Rabbi jenee tolaa wolii yanaan yaa Rahamaani si qabna waan biraa maal dhabna milkaa'uudhaaf deemna Rabbiin numaaf tolaa nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu jala. Ya Rabbuudhaan khayrii kun dhoofa banamu hiyyummaan kun jidduu keenya hafuudhamu hin agarta mu'mina diinidhaa jingamu akan taane ta'ee argamu yoo sunnaa ta'ellee keenya fattanamuun gahee waa'een keenya kun nuuf halaalamu yaa Allah rakkoon keenya si malee ni kamu ni beekta hundumaa waan akka hin himu Rahamaani yaa Rahiimu nu sirkaa kajeellaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu jala. Ya Allah yaada keenya bakka nu gahe qabeenya kee muumintoota harkanuu kaayi nu dahiifa keetii atumna nu ta'e si malee waan qabnu mee mala nu dhahee abdii kee carraayina karaarra nu kaayi ilmaan keenya bakka gaariidhaan nu gahi jaalala islaamummaa qalbiirra nu kaayi ridaa kee barbaanna Rabbi yaa ilayii yaa tere koonoof ta'e nu sirkaa kajeellaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu jala. Ya Allah duume saroobu nu taasise biqila waan facaafannu nu nyaachise tokkummaa dheebonne tokko nu taasise bishaan imaaniidhaati nu obaase ilmiidhaaf ulama bakkayyuu nu baase kulli ilmaan keenya ilmi nu laaffise haqqii nuuf dhaalchise nuuf beeksise wallaalaa nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu jala. Gari ummata islaamaa diiniitu galeefe duniyaarra jiraachuun boriif qophaa'uufe diini namaa naadhaa cimsee eeggachuufe astaa'ee jannata jaarratee deemuufe kanaaf wantinne hojii khayrii dorgomuufe atoo yaabboleessaa qonni kee maaliife meelaalee waan muumin akkas taabuufe wantinne jiraatuufe kullee rabbumaafi waan bortaatu gaafe deebisuufi jala nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu jala. Rabbiin keenya kawwaa hundaa firkaa qabu takka muumintoota ardii sarraan dhabu kan waqtii isaa hundaa rabbumaaf taabu kan hamma humna isaa diinii isaa ol qabu kan ummataaf yaadu waan gaarii yasabu kan khayrii kuufate Rabbiin biraa qabu Rabbiin takka muumintoota akkasiin dhabu kan addunyaa kana bu'aa gaarii qabu kan khayrii kasabu qaba rabbal aalaa nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu jala. Sikadanna Rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu jala. Wanti yeroo hundaanatti ta'e yaada qooda koo wallaaleen kophaa ta'e aadaa diini nama hundarraa qooda ofii barbaada waa wal gaafanname gaafii nama hundaa yaadeeraa dubartii jamaatiin naa guddaa of gaafadhee dhabeen simbiraa barbaada jireenya kee keessa maal buufachuu yaadda waan diiniif gumaachitu mee maal harkaa qabda diinii kanaaf khayrii maal hojjechuu yaadda atoo Rabbiin biraa milkaa'uu barbaada maal hojjettee qabda ol kaayyattee jala nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu jala. Waan ofiin qabne gaafachuun naman dhiboo yeroon khayrii guutuun fadhee lafaa dhabuu yeroon of gaafadhee deebii tokko dhabuu ofii dhabuu si yaadachiisuun dhabuu yaabboleewwan amriin diinee nu adibuu diiniiwwan namni hundi keessaa qooda qabu nam beeka akka Rabbiin gabroota hedduu qabu namni Rabbi jecha khayrii lafaa qabu. Jira kan khayrii hojjechuuf yaada qabu nama waan hojjeteef waan hojjetu qabu kan diinii islaamaatiif waan gaarii yasabu Rabbiin nama akkasii bira nu adaabu gooftaan waan dadhabu nu milkeessu mala nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu jala. Wantaan gaafadheef natti taanaan gaafee dhaga'i muumintoonni wanni taabuufi amaana rasuula Rabbii eeggachuufi
inni kan qarahee baree barsiisuufi gariin kasbii alaalaa walitti qabuufi karaa Rabbii irratti geessee kennatuufi fakiiraaf miskiinaa ittiin gargaaruufi inni kan barreesse kitaabaan kaa'uufi akka kiniin bannee dhalootaan gahuufi gaafii Rabbii boriirraan ajaabahuufi yaa wantaan falqameefi kanaafi jechuutu galeefi nisaa'an warii jaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu jala. Wanti namu qooda ofii baatuufi hundinuu badhaasa Rabbi argachuufi nagaan fuula Rabbi isaati wal gahuufi hundinuu qooda isaa kennamin laafaafi inni kaan nafsi isaa diiniif gumaachuufi irra caaltu bootaa ittiin argachuufi atoo yaa nafsi qoqonni kee.